Akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo nagaa fayyaa keessanii. Arraan tanaa naaf mucaa kanatu gaafii ol gaafachuudha deema anaatu isa gaafata. Anaatu qopheessee inni garuu quban qabu gaafii. Gaafii keenya irraa akkatti bohaartan akka irraa barattan abdii qabannaa. Hanga dhumaatti nu wajji turaan affeeraa keenya. Gama gaafiitti yoo dabarru isa gaafatamaan ana gaafata. Obboofte. Gaafiin tokkoffaan wanti erga dhalattee hanga lubbuu keetiin jirtu itti fayyadamtu kan bifa isaa yookaan halluu isaan beekne maalidha? Sekandiishan qabdi. Sekandiishan. Beektu yoon beekne bira dabruu dandeenya. Beeku osoo hin ta'e. Gara dabbiitti dabarree jechuun dabamta waan ta'eef. Beeku osoo hin ta'e. Hin dagatte. Inni raanfatte. Inni raanfatte. Kanaafuu hin arganne jechuudha. Hin arganne. Deebisuu hin dandeenye. Yoo deebisuu dadhabe kaballaa tokko qaba jechuudha. Kanaafuu akka itti yaadde deebisuu. Okay, gara gaafii lammaffaatti dhugaa dabarree. Dubartiin guyyaa akkam nama jibbiti? Guyyaa akkam nama jibbiti? Nama wajjin jiraachuu moo? Nama argaa warraa ofii wajjin jiraachuu guyyaa beeloo. Ati fuutee garuu? Fuudhee. Arba jechaa tursiisu. Ta'e beemaa ta'e dubartiin guyyaa akkam nama jibbiti? Guyyaa beeloftee jedhee bara. Gaafa lakki akkasii hojii rafuu osoo hin taane nama jibbisiisu. Gaafa na jibbisiiftu. Gaafa si jibbisiiftu gaafa isiin si jibbitu. Gaafa isiin na jibbitu gaafa rakkatte. Gaafa rakkatte. Gaafa rakkatte. Hin argate. Akkasuma gaafa dubartii wajjin nagaa. Ani lemte. Maal irree? Yaada. Sekondiishan qabame. Bakka gaafii deebisuu hin dandeenye jechuudha. Argi. Gaafa wajjin jireenya ishee keessatti rakkoomu. Gaafa ati rakkoomtu. Fakkeenyaaf. La. Jechaanis haa ta'u. Gochaanis haa ta'u. Waan anaaf ishee walitti boodoo jala. La hin argate. Yaada. Carraa isa dhumaati kun. Yaatiin gaafa na jibboo. Gaafa na jibbituu hin qabu. Takka jibbitee hin beektu. Takka jibbitee hin beektu. Okay, kanaaf illee hin arganne. Laara maaree ati jee kun laala badaan nama illee dhukkubsa warre. Wallahi waliin maaru. Okay, dubartiin gaafa laguun itti dhufe yookaan dhiigni itti dhufe nama jibbiti. Nama jibbiti. Nama jaallattu gaafa. Ani hin jarrabne. Okay, gaafii sadaffaa. Gootichi yeroo jalqabaatiif qawwee dhukaase kam akka Oromootti? Gootichi yeroo jalqabaatiif qawwee dhukaase. Aliyyi Cirri. La. Waaqoo guutuu. Taaddee Birruu. Jaruma ijaafe. Hin arganne. Alamuu Qixxeessaa. Lakka hin jenne harkeessaa himis hin jenne malee. Tilmaaman deemaa jirtan ati. Tilmaamanii miti. Gootichi yeroo jalqabaatiif qawwee dhukaase. Qawwee dhukaasee maal godhe? Yeroo jalqabaatiif qabsoo eegalan qawwee nama dhukaasee jira. Isaa maqaan isaa tokkocha adda jira. Koloneel Aliyyi Cirri. Abbaa Bindooriiti bareenni. Maali? Abbaa Bindooreeti? Hin arganne? Kanas dhabde jechuudha. Carraa qabaa bara. Sekondiishan qabaa beekne. Yalla deema. Alamuu Qixxee Elemuu Qilxuu. Elemuu Qilxuuti. Tilmaaman argatte garuu. Tilmaamanii miti. Abbaa waan nuti naan jennaa argate. Okay, gaafii afuraffaarra jirra. Hayilemaariyaam Dassaalany osoo namni maqaa isaa hin beekin Itoophiyaa gaafa jalqabaa aangoo qabatu guyyaa meeqa bulche? Biyya jirtaa mi garuu gaafa sama biyyaa baadhas jirta? Maqaa isaa hin beekin guyyaa osoo namni tokko maqaa isaa hin beekin. Osoo namni tokko maqaa isaa hin beekin moo inuun bulche? Itoophiyaa bulchee jira. Inuun bulche. Itoophiyaa bulche malee osoo namni maqaa hin beekin hin bulche. Eegaa namni guutuun isaa eenyu bulchaa jira hin beekin jechuudha. Itoophiyaa bulchee. Erga mallas du'ee garuu nyammaree rabichi mallas iddoo itti dhiise. Mallas sanuu beekama. Yaale. Mallas itti dhiise. Deebisuu hin dandeenye. Na dha'uuf jarjartare bakkaan. Eegaa nama dha'uun bar. Ani akka hubadhutti osoo namni maqaa isaa hin beekin gara aangootuu dhufuu hin dandeenye. Yaani maal jennaan? Uummanni baanaar uummanni hawaasni biyya san keessa jiru. Namni sosan dhagahin aangorra eenyu jira? Akka hawaasa guutuu itti ati beekuu dhabuu dandeetta garuu hawaasni hin beeka. Hawaasni yoo beekuu baate. Hin beeku. Hin beeku. Hayilamaariyaam hin ta'u. Hayilamaariyaam hin ta'u yoo xiqqaatee aga mallasa awwaalamoo namni beekan jiru. Kanaafuu hangam guyyaa meeqa? Yookaan baatii meeqa?
Wanta jaanna hin erika. Baatii sadii. Baatii sadii miti. Takriban. Baatii lama bulche guyyoota 60 gaafa san reeffee mallas biyya alaatti jira hin duune. Kijibullee dandeetta wallaahi. Googil gaafachuu dandeetta waliin kijibe. Akkuma qabu. Okay, gaafii shanaffaa. Wanti jalqaba dhungattee akira lukaan dhiittu maal? Jalqaba dhungattee akira lukaan dhiittu. Gaafii salphaa walla gaafii salphaa. Amma isin osoo taate gaafii kanan deebistan iyyaran warra nu daawwachaa jirtan. Wanni jalqaba dhungadhee. Sigara. Sigara. Argatee jirta. Garuu an dhungadhu rabbi nan dhungachiise. Gaafii jaafara jira. Bineensa keessaa kan ilmoo dugdan dhalu kam? Dugda isaatirra. Bineensa keessaa kan ilmoo dugdan dhalu. Dhalatee yoo yoo. Dhalanaan ilmoo dugdan dhalaame. Harka kiyyaaf hin taabarla. Duydumoo lakkaanuu dhala? Dugda qixxee kan addaan banatee dhala. Waggaa geessee cufate. Subhaanallah jechuun uumama waan ta'eef. Kanaafuu beektaa maqaa isaa waan dhageenyii fi nima rakkoon qabu takka musina. Maa kanan beeku maa na dhooftalee. Iyyaara na bineensa duydawwan dhalumoo. Itti hima. Qaama hormaataa qaba? Qaama hormaataa ni qaba garuu dugdeen dhala inni. Qaama hormaataa duydarraa moo? Dugda isaa akka addaan banateeti yookaan dhalee geessuu jira. Garuu ni beektaa. Garaa jalaan dhaluun beeka. Garaa jalaan jenne kan akka dugdaa jechuu jira. Garaa jalaatu beeku. Ka duydan dhalu. Ka duydan dhalu. Ka duydan dhalu. Hin beeku. Hin beektu. Dha'u. Sakandii tiya fixe? Fixa sakandii mattee jira. Harkuna dhukkubee jira. Bineensi dugdan dhalu aqrabi. Yookaan hojii nama ciniinsuun akkanatti qaanama duwwataa. Eenyu jedhe? YouTube irratti hin argine. Laa dhugaa duydan dhalti. Abbaa fete gaafa Google irratti barreessi gaafa dhookaa feete YouTube irra seen. Qoratoota siyaasaa saayinsiitti akkas godhee. Okay, 8ffarra jirra. Moo 7ffarra jira? 7ffa. Wanti akka hin qabne. Wanti afaan hin qabne kan dubbatu maal? Wanti afaan hin qabne kan dubbatu maal? Eessan dubbata ka afaan hin qabne? Hin dubbata garuu afaan hin qabu. Eessan dubbata? Hin dubbata ka bakka hin dubbatuun isaa beeka. Waan dubbatuun waa argatee dubbatu. Yalla. Wanti afaan hin qabne kan dubbatu maal? Agammaatti gaafii takka qofa deebiste. Hin tolche wallah. You are lazy sinjama so faranjii taate yani. Wanti afaan hin qabne kan dubbatu mana. Ani dubbata ba? Ula. Laki bo. Yo banan xiixeetti. Xiixeetti.